Artisti Andu'aalam Gosaa du'a kaadhimaa isaa Qananii Addunyaa booda erga to'atamee har'a mana murtii federaalaa dhaddacha araadaatti dhiyaatee jira. Kibxata darbe lafa barii irratti kufuun lubbuun kaadhimaa isaa Qananii Addunyaa darbu hordofee artisti Andu'aalam Gosaa qorannoof to'annaa jala oolchuun poolisiin beeksiseetii ture. Abukaatoon artisti Andu'aalam Gosaa obbo Liiban Abdiin dhaddacha har'aa ilaalchisuun yaada BBC'f kennaniin poolisiin Qananiin akka lakkoofsa Itoophiyaa Ebila 1 bara 2017 barii sa'aatii 10tti mana jireenya ishee gamoo 5ffaarraa kufuun lubbuun bite jedhe jechuun himan. Qananiin isa waliin waan jirtuuf isa shakkinee to'annoo seeraa jala oolchinee jirra. Kanaafuu shakkii kanaan kaanee qorannoo akka geggeessinuuf guyyaan 14 nuuf haa kennamu jedhanii gaafatan jechuun himan. Poolisiin dhaddacha irratti hanga ammaa ashaaraa kaasuun qorannoof reeffa hospitaalatti ergu akkasumas ragaa namaallee sassaabaa akka jiru dubbachuu himaniitii jiru. Amma suuraa galmee walitti qabsiisuuf jecha ragaa namootaa fudhachuuf hanga qorannoo reeffaa dhufuu qorannoo waan goonuuf qorannoof guyyoota 14 gaafachuu dubbatan. Abukaatoon artisti Andu'aalam Gosaa ammoo shakkiin poolisiin dhiyeesse sirrii miti jechuun mormanii jiru. Waliin jiraachuu malee gidduu isaanitti rakkoon homaatu akka hin jirreem guyyaa sanis nagaan oolanii isheen fotoo ka'aa. Innis hiriyoota isaa waliin koonsartiidhaaf qophaa'aa ture. Nagaan oolanii galgala gara manaa akka galan waldhabbiin homaatu jidduu akka hin jirre erga soomni hiikamee booda jaarsummaa ergee fuudhuudhaaf walii galanii qophiirra akka turan. Poolisiinis kuftee argamte jedhe malee inni akka kuffise inni akka darbate wanti argisiise waan hin jirreef haala amma jiruun aadde Qananiin of ajjeesuu ishee malee nama biraatiin duun ishee waan irra hin gaamneef wabiin akka ba'u gaafatu miidiyaatti himaniitii jiru. Dabalataan artisti Andu'aalam teessoo gahaa waan qabuuf yeroo barbaadametti dhufuu waan danda'uuf ammas gaddarra jiraan bahee gadda isaa akka ibsatu mirgi wabii isaa akka eegamuun gaafannee jedhan. Haa ta'u malee manni murtii gaafii mirgaa wabiin gadhiifamuun akka dideem himaniitii jiru. Amma jechaan waan shakkameef yeroodhaaf mirga wabii isaa hin ilaalluun bu'aan qorannoo reeffaa haa dhufuun ragaanis walitti haa qabamuun beellama itti aanutti dhimma wabii isaa ilaallam jechuun beellama itti aanu bitootessa 17 bara na fuudheera. Sumayyaan maaliif ani hamaa koo feete maaliif akka duu barbaadde kana gaafii ko kana hunda maana jibbite Sumayyaa maali waan fedhe si haa godhu hundoo du'aaf ati ilmaan qabda lazaam ilmaan dubartootaa qabda akkamitti du'a koo hawwita barakinaa san osoo dhugde eessa gooshililil እንደው ያሱ ጥሩ ነገር ነው የሰራከው አሁን ነው ጥሩ ነገር የሰራከው ጀቲን እንጀጀቤ ሲቲን ያሱልኝ እና መጥቂ ጎደጤራ ጢቂን ከየሞ አበደን ኦፍረት ዋን በዳን ደለጉ ሳይዶክ የነንጀቤ ፈዳ ካን አቺ አባንፌ ዋንፌ አሰ አባንፌ waan fedhe jedhe I don't care kanar amma ani maalan baradhe ani wanti baay'een barachaara guyyaadhaan ilmi namaa waan tokko barataame ani amma kan baradhe maali tokkoffaa obsa qabaachuudha lammaffaa immoo wanta inta jettisan taasisuudhaaf carraaqii ani amma saayidoo kiyya na harkatti akka galfadhu maalan gochuu qaba maalan dalagu qaba ayyuun nama akkamii ta'uu qabdi kan jeesan taa'ee sirriitti xinxalee ilaalee saayidoo kiyya harka ofittan galfadha ani immoo ayyuu miti oromoon indoon barakinaan dhugee du'a warri jettan maal ani komantuma na kolfisisee bar ati oromoo miti oromoon hin sodaatu uji barakinaan an jedhama oromoon wannatti amaneef waan boru ta'uu qabuuf obsaadhaan abshaalummaadhaan suuta taa'ee xinxalee ilaalee harkatti galfata okay ani immoo xalaanni koo akka gammaduuf jee barakinaa sanii nuku ati ma nama oromifa beeku nama oromoo natti fakkaatu nama oromifa beeku biratti deemtee barreessifte malee xalaatuma koodhaati kanan jedha Sumayyaa ani sinjala kanaan dura leestimeera sinjaladha sinjechuudhaaf sobanatti fakkaata garummoo sinjibbu ani kan na dhibu ayyuu ati fayyaan qabdu fayyaa dhabeetti jinni qabdaa warri naan jettan Sumayyaan fayyaan qabdu Sumayyumtu sammuun ishii hin dalagu inumaa seeraan hin dalagu osoo sammuun ishii seeraan dalage osoo yaadde abbaan manaa koo
bahir irratti si barbaadu abbaan manaa koo ijoollee koorraa hin du'aa jettee yaaddu abbaan manaa ki qarshii kafalee Itoophiyaadhaa gara Yamanitti yeroo 10 hoo deddeebi'u ati afaan bantee laaltaa teeche osoo nama yaaddu taate bar osoo ati nama nagaa taate akka viidiyoo irratti baatee haasoftutti namni hunduu akka nama gaarii taate beeka bar akka kootutti ani garuu laala anama wannan yaade sinitam kanaan duran waa'ee Sumayyaa badaallee haasa'in beeku hin haasa'us haa ta'u garuu hadda garuu ani wanta yaade nan haasa'a abbaan fee waan fee jechuu danda'a Sumayyaan kaameeraa duratti hin fakkeessiti inni har'a narratti lammaffaa dabalee jettee akkanatti maraachaa jirtini biyyarraa gara biyyaatti deemaa jirtini gaafa sadaffaa fi arfaffaa dabalatu bollarraa gara samitti samirraa gara dachitti dachirraa gara samitti deddeebi'u heddi ugaansi ni jaaba an lammaffaa fuudhee biyyarraa gara biyyatti akkanatti kan ofsiste gaafa sadaffaa fi arfaffaa dabalatu Saidoo samiin jira samii kootu jettiin Saidoo samirraa gabbu'ee dachii kootu jettiin dachii fiddin dachirraa gara samitti ergiti kanan ishiin amma taatee fayyaa qabdi ishii ani fayyaan qabu ishiin fayyaa qabdi ugaa rabbi fayyaan qabdu Sumayyaan ati kaameeraa duratti hin fakkeessita laal ani immoo hin fakkeessu wanna yaali kinoota irra baase isinitti mee bakka osoo Sumayyaan fayyaa qabaatte ofishiitiif yaaddu bar daa'imman ishiitiif yaaddi daa'imman koo abbaa dhabuu sababa kootiin immoo abbaa isaanii dhabanii ijoolleen kun booddee irratti immoo ana komatu jettee yaadu qabdi ture ugaa fayyaan qabdu Sumayyaan bakka ani amma yaadeera namni fayyaan qabne ana ture amma immoo ani na dhiiseera bakka amma na dhiise ani barakinaa kiyyalee dhiiseera osoo fayyaa qabaachuu baadhee nan uga ture akka nama fayyaa qabu toon yaadu immoo barakinaalee dhuguu dhiiseera amma immoo Sumayyaan fayyaan qabu kanammoo fuudhaatu immoo amma kana naanneessaatu jedha maraadha amma ayyuuni Sumayyaadhaan fayyaan qabdu jettiin ani maalirraa ka'een akkas akka jedhe immoo argitaniirtu abbaa manaa kollee maaliif horii gad dhoofte abbaa ijoollee ishiilee maaliif horii gad dhoofte ishiin hangafa waan taateef hoo hangafa taate ishiin adda duree hoo taate taate adda dureen akka feete insinii jechuu qabdi gudi kanan jedha kan man dubbachuun dhufe warra jiruun koo akka badu barbaadanis nan jira hoomiyyuu jiruun koo badu inuman jiraadha dhiirri guute warri naan jettaniif immoo dhiirri guuteera dubartiinis guutteerti garuu wanta jaalala jedhamutu jira kana ani Saidoo nan jaaladhe malee dhiira dhabeeti miti kan na fuudhu dhabeeti miti jaalalatu kana keessa na galche carraa kootitu kana keessa na galche kan warroonni immoo jiraa koo jibbitan nan jiraadha akkuma isiniin jedhe warroonni na jajjabeessan na gorsatan ulfaadhaa galatooma baay'een sin jaaladha